Yeroo tokko tokko wantoonni akkasii mudataniitu mul'atu. Innis immoo maal yoo jettanii gubaa'ee hafuuraa gidduutti argamanii waldaa kiristaanaa keessa dhaqanii dhukkubfatanii dhaqanii fayyina tokko tun fudhatin haara'umsa hafuuraa tokkollee tun argatinii waldaa kiristaanaa deemanii yookiin gubaa'ee hafuuraa gidduu seenaniitu akkasumattiin deebi'anii mana ofiitti galuutu jira. Nagaan irraanfanne akkam jirtu maatii Waaqayyoo, nagaan isiniif haa baay'atu. Waa'ee mata duree yookiin amma wanta dubbadheetti gaafan isinii deebi'u. Rakkoon akkasii kun maaliif jettanii yoo gaafattanii yeroo kamiyyuu sammuu namootaa keessatti kan tilmaamamu raajii cimaan waan hin dhufneef yookaan faarfataa cimaa waan waldaa keessatti hin argamneef namoonni dhukkuba baatanii dhaqan utuu hin fayyin gara mana Waaqayyootii deebi'anii galan yookaan immoo haara'umsa hafuuraa tokko malee, tuqaatii hafuuraa tokko malee, humna hafuuraa tokko malee deebi'aniitu gara mana isaaniitti galan kan jedhu yaada namootaa keessaanii ka'a. Waan tokko dursitanii beekuun isinirra jiraata. Dubartittiin waggaa 12 dhiigni ishee lola'aa ture suni guyyaa fayyina isheetii sana murteeffatteetu manaa baate. Guyyaa fayyina kooti. Akkuma naqeen shaasharoo ayyaa isaatiin qabuun qaba jettee waan yaaddeef manatti dubbattee karoorsitee murteessitee amantiidhaan baate sana yeroo gooftaa bira geesses ni raawwattee fayyina guutuu ni fudhatte. Obboloota keenyaa piroosesiin amantii keessan fayyina argachuudhaaf yookaan immoo tuqaatii hafuuraa haara'umsa hafuuraa argachuudhaaf raajii cimaa faarfataa cimaa isin barbaachisatu hin ta'in amantii cimaa isin barbaachisa. Hafuura qulqulluudhaan guutamtee utuu hin ta'in akkasumaan calluma jettee gubaa'ee hafuuraa keessa lixxa yoo ta'e waldaa kiristaanaa dhaqxa yoo ta'e fayyina tokko isin argitu. Tuqaatii hafuuraa yookiin ayyaana dabalatu tokko illee hin qabdu. Akkasumatti deebitee galta jechuudha. Hafuurri qulqulluun gaafa namaa dhufe abaluu waaqeffadhu jedhameetu dirqamni sitti hin bahin akka ati faarfattu si godha. Hafuurri qulqulluun sochoosaadha waan ta'eef, hafuurri qulqulluun humnadha waan ta'eef, hafuurri qulqulluun haara'umsa waan ta'eef, hafuura qulqulluun guutamaa gaafa gara waldaa kiristaanaa dhaqxan ija foonii keessanii, yaada foonii keessanii joorurra caalaa, gurra foonii keessanii joorurra caalaa gara hafuuraatti sassaabamu waldaa kiristaanaa dhaqxee milikkita argitee akka galtuuf jechuudha. Waan nama dubbachuu barbaade kunii fi milikkita argitee akka itti galtu. Dhukkuba keetiif milikkita ayyaana dabalachuu deemteef illee milikkita ayyaana fayyitee ayyaana argattee akka deebite gara mana keetiitti deebituuf jechuudha. Manni Waaqayyoo manatti hafuura qulqulluun guutamanii haara'anii galan manatti dhukkuba ofiitii fayyina argatanii galanidha. Ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kanaaf iyyuu fayyinni fi haara'umsi hafuuraa raajii cimaa faarfataa cimaa barbaadaa duwwaatu hin ta'in hafuura keessa keessan hafuura qulqulluudhaan guutuu amantii guddaa qabaachuudhaan wantoonni kun hundumtuu raawwatamuu danda'u. Yoo kana hin ta'in abaluu waan dhufeef kun hin ta'a jettanii eeggachuun keessan adeemsa karaa dogoggoraa akka ta'e beekuun isinirra jiraata. Fayyaa ta'aa, eebbifamaa, ergaawwan kana fakkaataniin akka walitti deebinuu fi namoota hundumaa qaqqabsiisaa. Shaaloom.